Nyaataa fi dhugaatii keessaa waan hambifne qabnu marqaa fi micciirraa caccabsaa fi cukkoo aannanis ni jira itittuu fi ho'ituu feenaan ammoo baaduu peepsii fi mirindaa koolaa fi faantaa foon horiitiif lukkuu yoo feetan ammoo gaala bakka jirtanitti kan feetan ajajadhaa. Irra deebi'ee anaa dhufu siniin jedha baga nagaan dhuftanii ustaazonni aappii immoo barattoonni isaanii akkam nagaa jirtu rabbiin isinii haa kennu hojii keeriif rabbii isinii haa kennu hojii keeriif ammas umurii dheertuu. Ustaazota hundaaf ammas amiironni koree fi miseensi gootota diinii rabbii kan hin sochoofne qilleensi jaalalaaf nageenya isinii haa ta'u addunyaa gammachuu akiraa jannatatti rabbii waliin nu haa gahu. Gamtaa ijaartanii maqaa itti baaftanii tokkummaa jechuun moggaaftanii utubaa diinii rabbii gadi dhaabdanii fakkeenyummaa nuu taatan dhaloota boruu dhufuullee yaa gamtaa jaalalaa ummata tokkummaa isiniin bareeddii sagantaa eebbaaf kan fuudhaaf heerumaa. Mana ustaaza kennaa jirtan ustaaza Abdallaa Xaahiri ustaaza jaalala qabuu fi ulfinallee beeku ustaaza baratee barsiisu leenca fakkii namaa rabbii yeroo muraasa keessatti itti nu haa fuudhu intala saalihaa umurii nuuf dheeressee irraa qabee hamaa. Jaalleewwan isaanii jiru gammachuu waliin qoodachuuf dhufan ustaaza Muhammad Awwaliif ustaaza Uzeefaa ustaazota daaqaaf du'aayin isaan bira ciisu. Gaggeessitootas qabna barsiisota diinii rabbii bashannansiistotaa fi ho'istoota sagantaa ustaaza Yaqiiniif ustaaza Umar warra qirii malee aarii kolfaan jijjiiran isaaniin bareeddii sagantaan sagalee dhukaasa qawweessanii takbiiraadhaan seexana balleessan. Ustaazonni gamtaa tokkummaa hedduudha lakkaawameen dhumu hunda maqaa dhahuuf yeroo naa hin gahu wanti hundu jira waan dhabame hin qabnu ofirraa kolfaa taphadhaa giifti feenaa isinirratti facamna. Leencaa fi xiyyaara makiinaa fi motora zanafata jedhaa hin ta'inaa hiraara. Bismillaahi jedhee dubbii koo jalqabaa maqaa rabbiitiin banadhee yaada koo eegalaa waan rabbiin naa laaffise qabadhee dhufee jira ergamaa keenya irratti salaawata buufadhaa alfi salaam aleeki yaa rasuulallah jedha. Guyyaan hadhaa kun guyyaa nuuf gammachuuti guyyaa Rahimaaf Abdulkariim nikaa halaalaati walitti dabalamanii guyyaa sunnaa nabiitiin gaa'ila godhatan. Guyyaa ahlii firri bahee dhiqatee dibatee uffatee bareedu guyyaa xiqqaaf guddaa wal keessa yaa'ee jaalala waliif qabu ibsatu. Baarakallaa lakumaa wa baarakallaa aleekumaa wa jamaa'a baynakumaa fil khayri isiniin jenne ijoollee qaqqacalee alfi mabruukii Rahimaaf Abdulkariim. Baga wal fuutanii erga wal jaalattanii bultii halaalaatiin nikaa wal godhattanii dhaloota keessan lammaffaa baga ittiin geessanii. Bultiin halaalaa ni mi'oofti dammaaf sukkaara caalaa sodaata kan qabdu akka feete jiraattaa kanaaf nuuf dhaame rabbiin quraana isaa keessatti babal'isee nuuf hime nabiin hadiisa isaatiin. Bultii halaalaatiin wal fuunaan bareedde jiruun keeti alfi mabruuk isiniin jenne ijoollee sanyii mootii. Lama ta'aa ciisaa sadi ta'aa ka'aa horaa babal'adhaa dachii kana guutaa hormaanni keessan haa baay'atu dachii lafaa guutee ijoollee argadhaa tan argattanis akhlaaqa gaariif diiniin guddifadhaa. Jireenya bareedduu tan siqaa hin qabne rabbiin isin haa taasisu warra waliin hore. Akkana jedhanii Abdulkariim gaafa Rahimaa jaalatee jaalalli isii onnee isaa keessa gale. Yaa Rahimaa koo bareedduu na keessaa hin baddu wanni keessa fuudhaa taphaaf sin barbaanne ergadheen si fuudhaa boru ganama erga jaarsa nama lamaa. Seera hunda guutee sittan dabalamaa. Akkana jettee deebifte Rahimaa Abdulkariimiin. Ani daftee na jaalattaa takkaa hin hassaabne dhugaan na jaalatte moni qalladdee anuu hurguma si arge kiiloon koo gadi bu'e ati na jaalannaa anis si jaaladhe jaalala naaf qabdu irra deebii naa ibsi. Jaalala dhugaa naaf qabaannaa warra koo dhaqii ofitti na sissii. Deebii akkana jedhee gaafii isin gaafatteef deebii si laatan Abdulkariim. Tole yaa warqii too'isii morma meetii warra kee dhaqee ofitti sisissa simboo jaalala dhugaa amartii morma qubaa aduuf ibidda caalaa yaada keetu na guba. Erga gaafa si arge onneen koo si araaddiisuma bira taa'eetu sekendiin si yaaddi. Jaalalli ansiif qabu isa dubbadhu oli jaalallee koo ganamaa haadha manaa burii. Ammas deebitee jettee Rahimaa Abdulkariimiin hayya si jaaladhee qaama koo guutuuni ani tanteeti atis kooti onnee koo na seente banattee balbala ergasii si yaadaa ganamaaf galgala ajab jaalala kee argaa namacheessaa namatti nan dubbisu amala na balleessaa maal taate naan jedhu yoo nan nyaara guuru arga na jibbisiisaa nama wajjin bulu yeroo si yaadu dachiif samiin beeku namni fayyaa na si'a yeroo kolfenseeku. Akkana jedhanii Abdulkariim Ibrahiimaan gola imoo keessaa addaas bahanii jaalalli kennaadha kennaa ganamaa akka rabbiin jedhe dhiifnee maaliif golateennaa hanga yoomii dhokannee akkanatti jiraannaa jaalala waliif qabnu gubbatti ol baafnee. Sunnaa nabiitiin yoo nikaa godhanne shaashamba jennee jireenya waliin jiraannaa warra lama walitti finnee nikaa wal godhannaa.
warra lamaa walitti finnee liqaa wal godhannaa jedhanii Rahimaaf Abdulkariim erga murteeffatanii adda ijaarsa bultii ijaaratanii xumuran. Waliif dhagaa afaan walii beekaa wal jaaladhaa jaalalaan jiraadha. Rahimaa dhagahiif jecha abbaa manaa keetii Abdulkariim atis dhagahi jecha haadha manaa keetii hedduu keessan hin galchinaa jettee namaa waa'ee keessan malee waa'ee namaa yaadinaa. Icciitii keessan dhoffadhaa namatti himatinaa akka tasaa taatee yoo aarte isatti jarjartee himatin jaarsa gandaatitti sobii akka daa'imatti ofii keetii araarfadhu algama irratti. Walaloo simannaaf cidhaa asumatti dhaabbadhaa waan handa gongoreef dhiifama gaafadhaa xiqqoo ka'ee isin faarsa warra barsiisotaaf ustaazota waliif laatan bootaa. Baay'ee wal jaalatan tokkummas qabanii kanaan waan hunda caalaa isaan jaaladha'anii baga guyyaa gaa'ela obboleeyyan keessanii geessane urjiiwwan markaza hayaatul qalbii amiironni keenya firdoosaa Muhammadiif Indiyaa jihaadii irraa jalqabee guyyaa addaa kanaan baga isiniin gahe. Hunda maqaa waamee yeroo tunaan gahu guyyaa cidha keessanii rabbii ittiin na haa gahu. Ani yeroo hundaa ustaazota faarsaa nu barsiisaniiru kanfalanii aarsaa jechootan qabu akkamii isaan ibsuu isaan dhabuun feenu hanga ija limsuu abbaa keenya suutumaan nu gorsu abbaa hicciitii waa hundaa nu dhoksu abbaa obsa hundaa daawwitii jireenya yeroo garummaa malee hin qabanii hammeenya. Wanni ani dubbadhu tasa isaanii ibsu bakka jiranitti rabbiin isaan haa tiksu waan beekanirraa barumsa nuu himu gandummaa gosummaa isaan biran jiru ustaazota keenya leencoowwan fakkiin qabne halkanii guyyaa ka'uuf biraa hin dhabne yaa rabbi irraa qabi waan isaan hin malle umurii nu dheeressi yaa rabbi ammallee. Ustaazota aabbii imoo warri himattanii waa isin gaafadhaan deebisuu dandeettanii birriidhaan barattuu mallaqaan barsiisanii inuma haasoftanii madarasaa kamtu bilaasha barsiisa deebisuu dandeettanii. Barumsa ammayyaatu kan bu'aa nu hin qabne mallaqaan barannee kutaa tokko eegallee barattoonni imoo meeqa kanfaltuu osoo bilaasha barattuu maa maqaa ustaazotaa balleessituu garii namaatu kadhachaa oola tokko irra taa'ee mallaqa keessanuu isaantu isin jalaa haxaaye maaliif san hin dubbatin sun isiniif halaala ta'e maal sana qofaaree gaafa wallistoonni dhufan koonsartii waamanii Kuweetiif Dubaayii Bahareeniif Qaxarii makiina birrii dooniin galchanii. Sanamaaf hin dubbanne amma eessa jirtu aduwwiin ustaazotaa dachee irraa haa dhumtu. Waan isaan rakkatan namni kamuu ni beekaa shamara janaajjanu dhabee ustaazota qeeqaa akka kana ta'eef nullee hubannee diini rabbii baratuuf tan duraa caalatti cimne. Dubbii yoo baay'ate dogongoran dhabu akka dhiifama naa gootanii an beekumsan qabu. Walaloo fidillee kunoo amma xumure gammachuu cidhaatiitu achi na fageesse dhiifama naa godhaa yoonan an balleesse. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تكبير الله أكبر يا ما شاء الله. بروفيسور دوغما سنين بروفيسور وهم دات اسمه دوغا. كلام دخي حاجي دوها بالرئيسة الرئيسة يدل يسوع في دي قرى واسا مسلمة وانك غاريا كنا هابوسو سينجن نادلين بكا دكتور جيسة نبرسي هذا برسو جيسة. Akkamittiin darbamu as bira asumaan ga'uu barbaada jettees akkumatti fedhe sifaataatu yaa maasha Allah walalootun akkami jamaa das isinin jenne amma irra deebi'amuu qabdi suma dhugaa boodara deebi'uun